Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota koo, akkam jirtan? Nagaya fayyaa keessanii jirtu, jabaattu? Egaa obboleewwan tiyyaa, dhiifama, babbadeetiin jira. Hin gala jedhee babbade. Galuu assaabee garuu yaa jamaa, ijoollee qaxaarii jirtanii jirtanii, yuutuubii kiyya haala jala ijoolleen qaxaarii kan uffata ergitanii beeytan, kan meeshaa biyya ergitanii beeytan jirtu. Qaranni biyya akkam isin godhe naa barreessaa koomentii jalatti, okay? Naa biyya qaxaarii kana keessa bataam itti widdiidha qaraxaan. Qaranni kiiloon takka riyaala 8. Ammas immoo iyyuu maal isin fakkaate? Wallaahi biyyatti illee akka badaa nama qaraxan jedhanii. Gimmee yoon yoo nihaa'ii galeef waan ergu qabaa. Inshaallah kame. Du'aa naa godhaa ishee, obboleewwan yuutuubii kee jala jirtan. Du'aa adirguudhin ishee. Du'aa naa godhaa. Biyya ormaa tana keessaa ka'a galameen galla. Tanasu gala. Gala dhugaa. Laalaa deebi'aa waan jiru. Laalee deebi'uu tana anin jibba ture. Isinillee gorsaa ture yeroo hedduutti. Laaltee deebi'uun garuu faayidii qabdi. Jireenya teessan check gootee deebi'uun, qilleensa Itoophiyaa kan laaltee deebi'uun si jijjiirti mataa kan kee. Wallahi. Inni akkasii, akkam jirtan isin? Nagiyaa keessanii fayyaadhaa jirtu, jabaattu? Silan ka jedhu tibba kana maaltu maal ta'e? Beerrin guutuun dhiirsumaa wallolti yuutuub irratti hojjetu, yuutuub viidiyoon hin deemu yoo dhiirsa waliin lolin. Isin warri yuutuubaroota nama laaltan kun, nama jala deemtanii yuutuubii namaa laaltan kun, sila warra dhiirsaa kanamaa akkana laaltan, isin warra walii kun isin jinnii moo namu? Isin shayxaana moo namu? Sababa isin nama wal hiiku bichaa jala deemtanii laaltaniitiin wuutuutuutu jettaniif kun namni guutuun feesbuuk irra, yuutuub irra walii kaa jira bara. Keessattuu taganda Amaaraa tanaan qabate Oromoo iyyuu bira dhufne jedha. Oromoon immoo Yamanoota kaatti farade. Yuutuubaroota Yamanii takkatti farade immoo Oromoo. Waluma hiiti immoo sunni wal tumti, wal falaxi, wal hiiti, wal fuuti, wal hiiti. Itoophiyaa takka immoo ta'e Amaaraa tana Amaara laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulillah. Teenna kaan kun yuutuubaroonni Itoophiyaan jiranii miti. Itoophiyaa keessa bara amma yuutuubaroonni jaarsaaf jaartiidhaan hojjetan hin jiran saa saniif hin jiran Oromoon biyya keessa walii kan garuu Yamanii ta jirtu gaafa wal hiitti, wal fuuti, wal tallayti, wal arrabsiti, wal tumti, wal falatti. What happen? Maali rakkoon keessan? Hin danda'amu gabayaan hin danda'amu. Anin galee amma yoo si wallahi viidiyoo keenya laalin an balaa isinif buusan galee jechuu galee jennaa yuutuubii hojjechuudha. Yuutuub illee hojjedha isiniif garsiise waan babbareedaa. Akkuma amma bolooqaa bantanii akka gaafuma isin mana kofalchiisu, wallahi warra wal lolu malee hin jaalattan bar. Fayyaan qabdanii isin qoy maa nama maraachitan? Maa bultii namaa diidan? Amaarrillee immoo bakkuma jaarsa jaarti walii ku ammaan ishee yuutuubiin keenya jalaa qorra jedhee galee jaarsa kiyya xallaguu qabaa isinii jedhee meeqa hiikamee naa barreessaa koomentii jalatti. Galee meeqa hiikee meeqa hiruu jaarsa kiyya tokkocha kana zabu anuun kan jechuu isa hiikee wallolle jedhee piraankii hojjedhee isinirratti view barbaadu miti. Isumarratti piraankii mana gayaa tana takkitti hojjedha wanni jedhu yaaddoo natti ta'u jirti. Hojjechuun barbaada garuu naa xanaaggaraa takka nan dhiisu. Lammata qalbii hin beeku, hin aaraa, ofillee ni aaraa. Hin ta'u jaarsi kiyya miidiyaadha naan ta'u. Abadan naan ta'u. Ani immoo amma kolfuun hin jaaladhaan. Ani unkaan isaa miti faazarii kiyyan prank godhuu hin danda'a. Ani uummata akka ምንም አይመስለኝም። Ani kolfa wallaahi, ani mirqaana qaba. Yuutuuba kanallee natti tola waan ta'eef jechuudha. Gin inni unka yuutuubaa miti, tiktook irratti yoo na argu akka itti aaru. Garuma dhaba gad of qabe, bakka anumaa malee bakiyya tokko jedhee gad of qabe wallaahi. Naan lolaa bakka dhugaa dubbachuuf viidiyoon irra naan lolle fiigee kaasa. Akka hin arginetti fa'aa waraaba viidiyoo. Hundee isin akkamitti rabbi isinii laaffisee jaarsa keessan hiitanii heerumtanii, hiitanii heerumtanii sababa view natti hin nafu. Amma mee amma yuutuubaroota Amaaraa takka ilaala. Ikraam saffaa laala. Ikraam amma cabbee san. Subhaanallah, Suudi Arabiyaa irraa wal loluu jalqaban. Ima araaraman. Ima wal lolan. Galtellee wal lolanillee walit deebi'anillee, cidha godhatanillee walit deebi'anillee, dhalanillee wal lolanillee wali. What happened? Kun amma diraama dhabara kun hundi dhugaa seetanii imimmaan boohuun, wal ari'uun, wal xiqqeessuun, wal arrabsuun, haadha walii arrabsuun. Anammu YouTuberiidha dhugaa dubbachuuf. Anammu YouTuberiidha. Doolaara Itoophiyaallee qammaseen jira. Garuu akkasitti abbaduun garuu adaboo waan taatan fayyaan qabdanii naa laaltan uma nagayaan gad lakkisu naa laaltan. Naan laalle taanaan qilee seentan malee ani isin view namaa barbaadu jedhee YouTube kii guddisuu jedhee dhimma abbaa manaa kiyyaatti itti taphanne, bultii tiyya keessa dhimma waan gaggalchine. Osoo naa taate abbaa manaa kiyya isinitti mul'isu, garuu isinitti mul'isadha. Abbaa manaa kiyya gaafa gale inshaalla viidiyoo waliin isinii waraaba inshaalla yoo Rabbi jedhe jechuudha. Innaa gin akkas cimiliqii kana wayne prankii takkitti waa'ee bultiitti irratti hojjechuu hin danda'u abbaa manaa kiyya. Wallaa qaldiin beeku. Illee namni akka akkanatti birrii dhahuuf kennee niitii ofii hiikee waan hin taane jedheeni amma san bichaa miti. Sa'idiif hin beektanii miti, Saadii fi Sa'idii takka beektan isaa jarrillee Amaaruma, Saadiif Sa'idii warra Walloo kana jarrillee wal lolanii maal san bicha Faasigaa tuuf beektan isaa Faasigaa tuubillee wal lolanii mucumucu ol kaasaa jiran. Maal san bicha takka silaa maraa mana ariiteyyuu boojjiste sun naa taate, wallaahi ta'as laqqaste sun naa taate. Viidiyoo mana keessan deema, inni maa viidiyoo mana keessan deema? Ani ko birri mana jedhaman wallaahi laazim jarri YouTuberoonni jara Amaaraa kun osoo du'e wanni keessaan bahu, bultii keessaan bahu deennachinnaati maa bultii fi akkana godhan, bultiin fi macawashaa miti bar, taphaa miti bar. YouTube fedhu oli fulqidhaam Soofii sanfaa laala, Soofii fi ልጅ ቶፊቅ sanfaa jechuu ይጫወታሉ። በቃ ዝም ብሎ እንደዚህ እንዴ እናቴ imimmaan isaanii akka anama namni kiyya ba'u hin jiru isaa dharaan garuu nan qabu kaa amma dharaan eessaaf deebi'u YouTube sirra hojjedhaman amma akkanumatti osoo ani hin jallatin anumaa nagaa jirtan, anumaa fayyaa qabdu tana jechuudha. Anumaa nagaa xalalaa jirtu tana YouTube kii subscribe naa godhaa, YouTube kii like naa godhaa, commentii irratti waan barbaadan barreessaa na gaafadhaa. Biyya yoo gale inshaallah wallaahi meeshaa feetan yoo feetan duulaaba fi biffee mana keessaa gatii gaafadhee gatii tikikkilii ta'e isinii maxxansaan dhaqee ilaalee gaafadhee isinii waraaba. Garuu lakkii haga bultii tantee fanfasiisutti malee isin gonuu likii illee isin laaloo naan jettan taa'ee isin abaara. 10,000 na jala jirtan, 11,000 na jala jirtan, subscribeiin kiyya taa'een isin abaara. Dammoo nagarraa subscribeii naa gootan kunniin galatooma, ulfaadha. Kabaja keessaniif wantoota argallee gallakkisuu na dabbare. Dhugaa namni yoo dhugaa maamila namaa ta'u yoo baay'ate waa wa'iitu nama dhagahama beetanii haadha maatii ta'uu wa'iitu sitti dhagahama. Maatii takka amma gaafa leexaa badhee keessa deddeemnuuf amma gaafa bultii waraannu garagara isaa ani amma gaafa subscribeiin 1000 munaamuna sama arga hojjedha, waa munaamuna diddibatan kana inni hojjedha. Xayyib garuu hangam isin 10,000 galtan kana ee sodaadha yoo khayrii gadi lakkisin bakka hamilee keessan eegutti jira, isinii galee kiyya caalaa keessan eegutti jira. Anillee immoo hamilee keessan eegaa, isinillee hamilee kiyya naaf eegaa. Itti aanseellee immoo tuu waa dawaa kanneen qaata hojjechuudhaaf ijoolleen immoo na gaafatan, maal appetiteii namaa banaa na cufe nyaataa maadiyaati fuula kiyya na badee, ani dawaa furdinaa barbaada. Dawaa furdina illee inni isaanan an hojjetu viidiyoo 30 ol YouTubeii kiyya jala deeman fayyadamaani. Wallaahi laazim osoo hin hojjedhallee jedhe kanniinuma kanniin yoo deebi'ee hojjedhe malee kanaan ala kan biraa kan hojjedhu hin jiru jechuudha. Dawaan furdinaa waan ajaa'ibaa hunda hojjedhee isiniif gallakkisan waggaa tokko guutuu isan fayyadama. Okay, ammallee waadiyaati minaaman ka jette illee hojjedheen jira, gaarii ka jedhu hojjedheen jira. Garuu kaan illee inshallah commentiin na gaafadhaa isinii deebisa. Ani immoo akka duraanii taa'ee akkanatti miidiyaa irratti minaamana kana hojjechuu kana hin danda'u. Sababa hin dandeenyeef isinitti himuu ni hin danda'a jechuudha. Inshallah viidiyoo kana isin dheeressuu hin barbaadu. Sababa akka duraanii waa'ee dawaa hojjechuu dhiiseef bal'inaan bareechisee isinitti himaa. Namni na jala jirtan subscribe naa godhaa, like naa godhaa, na jajjabeessaa. Inshallah akka galuullee du'aayii naa godhaa, akka walitti naa qabamtu galuu barbaada. Kalaas waggaa 2 fixeen jira. Waggaa 2 fixe obboleewwan kiyya, galuun barbaada biyya ormaa tana keessa. Bakka maal godhan, Rabbiin kii galanni haa ga'u. Akkamitti anaa akkamitti subhaanallah waggaa lamaantu waggaa shannatti taatee dhumatti jedhee yaada keessa gale. Waggaa 2 sannaa fixe nagaan anaa nagaa jiru, maatii kiyyaa nagaa jiru, galanni Rabbii hin badini. Inshaallah warri galuuf yaada qabdeellee Qaxaar yoo jiraattan na dubbisaame, kaargoo walitti erganna yookaan immoo na hima kaargoo waan isin godhu yoo beektan. Bakka kanumaaf dhufeerra, kanuma haasa'uu dhufe, itti yaadee waraabne baazawee jechuudha viidiyoo kana. Inni akkas obboleewwan tiyya. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Isin jaalladhaan, isin kabajaan, ishii hunda keessan jaalladhaan, wallahi azam.